والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سورة الممتحنة، سورة ممتحنة ده آية قرنفة الرجرة آية قرنفة ده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن. آية خنا يا ممتي سورة تني سورة مكررة جودة نمتي مكرني. ربين حكمة هدو حكمة غرغدة ومتى ورا مؤمنة خنا أفكاي ورئيسة أماني خنا وان بريدو تكلف غاي مالي فكنا قولي جنة ربين. منافقاتي تو هدماتي زمن ما رسول خينياتو عليه الصلاة والسلام نما بساس أدى تتيه إكتي إساني خنا إسان جلاباسي أمة مشركة عدوي ربي تيفي عدوي إرقما ربي تيفي مؤمن توتاتيف إكتي جلا خن كن الدمانان namni kun amanne jaanii akka nama amanee fakkaatanii deebi'anii basaasummaa waan adda addaa irra dalagan rakkoo sirra fide yeroo gabaabduudhaaf humaallee si godhuu baatu yeroo gabaabduu takkaaf rakkoo gurguddoodha sirra fide. Zamana san keessatti qabadhu amma irra beekamaa dhaawu amma diin isaa rabbumaatii isaa jira malee abbummaan fide amantaa kiristaanaallee yoo qabaate areeda gallakkisee kalooyitaa kaayatee mudawwara tooba kana bitatee dhufee tasbii harka qabatee masjida yoo seenee abbaan fedhe kanaatu kanaa kanaa sanii addaan hin beeytu. Ati islaamaa mitis jechuun hin dandeessu. Keessaafuu magaalaa gurguddoo keessatti. Amma rabbiin dubartoonni yoonii fi ni amannaa ja'anii kasi dhufan taate fatana godhii qormaata godhii waan ja'amu dabarse rabbiin. Maal jeeni? Yaa ayyuha alladhiina aamanu yaa warra tokkichummaa kiyyatti amantan idhaa yeroo jaa'akum isinitti dhufe almu'minaatu mu'mintittiin muhaajiraatiin hijiraa haala kabaatu taateen makkarraa gama madiinaadha ka godaantu haala taateen famtaxinuuhunna isiiwwan san qoradhaadha. Famtaxinuuhunna isiiwwan san qoradha. Dhugaan amanuu isiitii fi dhugaadhaan amanuu dhabuu isiidha akka gaariitti jala deemaatii qoradhaadha je'een. قال المفسرون ولي قرآن فسروا نجاني كان صلح الحديبية صلح الحديبية جانيتي مكة نقاف رسول الله أمرانا قد جيدو فيه ومني مشركة هندورة دابة هنقوتني جانيني وقاسني ولي قلتي ودن ولي قلتي نقاف سنقود مالي وان أجايباتك كرهاين إرقما ربي ذا مال جانيني نما نرى ummata keenya ummata Qureeshii warra Makkaa kanarraa amanuudhaaf gama kee dhufe dirqamatti nu deebisuu qabdaa jedhaniin. Nuti ammoo nama sirraa agartee Madiinaarraa gama keenya dhufe nam tokkollee sitti hin deebifnuu jedhaniin. Ni ulfaatti wanni tun. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam oduma haala kana beeku wanni tun waan fokkottuudhaatiis oduma beeku ka waxyii Rabbiitiin deemu tole je'eeni waliigaltee godhe. Kanama sahabaa garii irratti hedduu ulfaate dubbiin tun. Xikmaaf dalaga rasuulii waan dalagu hunda xikmaaf dalaga. Sodaadhaaf hin dalagu. Luynummaadhaaf hin dalagu. Gaafa sulhii Hudaybiyaadhaa akkuma isin beeytanitti sahabaan asuma dhumnee deemne asuma dhumnee reefa keenya siinuu fuudhan malee Isaan sodaadhaaf jecha hin deebinu jaanii akka malee rasuula rabbii dura dhaabbatan. Hedduu dura dhaabbatan. Walaakin rasuulli alayhi salaatu wassalaam xikmaa rabbiin isaa kenneef jecha humniti isaatis waan hin jabaatiniif waraana hedduu waan hin qabneef ichumatti hadiyyi isaa waan deemuun if oliin deemuun qalee bakka sanii deebi'e. Gaafa sanii waliigaltee akkanaa tana godhan. Waliigaltee akkanaa tana godhan. Nama nurraa gama keessan dhufe akka nu deebiftanii jaaniin. Ka isinirraa immoo gama keenya nu dhufe hin deebifnuu jaaniin. Amma hoggaa kana فجاءت أم كلثوم، أم كلثوم لم نجانين بنت عقبة بن أبي معيط. أم كلثوم انتن قاتل دفتي مدينة مهاجرة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قمير قمار ربي هجرة هلا بخبات تاتي. فخرج في أثرها أخوها أبليسي سيلا إسين قم مدينة فتيكو لغينيان كإجلت تغلكز عمارة نمني جانين عمارة في والوليد وليد نمني جانين تجلق لكزا ندقني. فقالوا للنبي صلى الله عليه وسلم يرجع ربي تنجان ردها علينا بالشرط شرطي ولا غيرت ولي قال لسني انت لتنا نودي بسي جانين. فقال صلى الله عليه وسلم يرجع ربي نجيني كان الشرط في الرجال لا في النساء ولا غانتي تنوديرت ولي قال لي dhiira keessatti malee dubartii hin laalchisu jeen dubartii irratti waliin galle jeen dhuguma gaa wanni irratti walii galan dhiira irratti walii galan dubartii irratti waliin galle. فأنزل الله الآية قصة ربين آية بوسه ربين قرآن آية خنارتي قصة بوسه يا ربي تي أمنتن مؤمنتين تقو هجرة خباتو تاتي جما خيسنتي قرأت داتي إيه قرأت بودا مؤمنة توسي وبيتا جما كفارات دي بسناجي ربي اللي ورسولي خنا رجبيس ربي اللي ورسولي خنا رتي رجبيس يجو. الله ربين أعلمني بيخه بإيمانهن ربي نو إيمان إسيراني بيغا أمو إسين فرا قرآن داسين بيتن ربي نبيغا قيس إسي بيغا وان إسين تاتي هند بيغا إسين أمون بيتن إسين لغان أمنو في أمنو دبو نبيغا مالف جنان أمة خينيا دبرتي نمني جانتوني هم نتي إسين ليل لافتو تاتو أيلي نسي أيلي قدو lola gurguddaa biyya adda addaa kana keessatti zamana durii raayoo eegaltee ilaalte seenaa bebbeekamtuu keessatti wanni biyya takka irraa biyya takka gabrummaa keessaa cabse maali jennaan dubartiidha. Dubartii akka gaariitti bareeddu akka ajaa'ibaatti bareedu mina fuulli isii kun nama fuudhu tana qaraasisanii waan adda addaa hunda godhaniiti deemiiti akkana akkana namtichi itti gaafatamaa jeneraala lolchiisaa kana wajjin sagaggaalummaa akka gaarii dalagi akka inni fedhu ta'eefi eegasii akka inni hin beeknetti nyaata keessatti summii godhiifiiti ajjeesi jedhanii tolchanii bareechanii erganiiti. Akkasuma fudhattee iccitii sii jabeeffattee hoggaa isiin nama dhalaa bareedduu hoggaa harkisaa namni itti gaafatamaadhaan barbaadan itti gaafatamaan fuudhee hanga hojiin galu galee suutatti wana taatee eegas booda karaa summiitti gootee ajjeefti akka hin beekamnetti. Biyya hedduu keessa shoora guddaa taphatte. Somaaliyaa tana yoo furanne ila hanga ammaa hawultii takka intala sana maqaa isiin beekaa hawultii godhanii jirti. Shoora guddaa taphattee jan gaafa Xaaliyaan gartee biyya san gabroonfatee Xaaliyaan achiraa baasuudhaaf. Akkasuma biyya Afrikaa tana biyya adda addaa tana keessatti hedduu shoora guddaa taphatte. Hedduu wanni nama kuffisaati isii tana duuba. Hedduu hedduu. Alhamdulillah egaa namni Islaamaa namni dhugaa Rabbitti amane ta duraati waan dhalaa isiidha isaaf halaal hin taane wajjiinuu haasayeetu tartiiba wajjin seenuun hin ta'u akkasuma wajjin ammoo fatanaa godhaadhaa jedhan. Amane jettee dhuftee iccitii fi waan adda addaa dabarsuu ni dandeessi waan ta'eef. فإن علمتموهن يو خبيتن تاتي مؤمنات لغا ربتي أمنوا سيلا يو بيتن هقا قرتن بود إيغا فتنات دادا قوتن بود يو مؤمنة سيلا لغا خبيتن تاتي فلا ترجعوهن إسيسا دي بسنا دا إلى الكفار دم أمة كفارات دي بسنا دي بسنا جا أمة خينيا هدو سبحان الله biyya akka teenyaa tana keessatti waa hedduudhaatu nuu gale waa hedduu agarre uummanni kiristaanaa amantaa kiristaanaa irra jiru kuni ka Oromootis haa ta'u ka sabni isaa Oromootis hin ta'in amantaa Islaamaa tana akka malee fedhan waan adda addaa amma ijoolleen amma afaan keessaa'u kitaaba adda addaa osoo dubbiftu amantaa Islaamaa amantaa dhugaa ta'uu isii hoggaa beekan amanuu fedhan. Ka'aniiti aboonni amannaatii nu amansiisaadha je'anii dhufan. Hoggaanii fi dhufan marhabbaa tolee je'anii islaameysan. Guyyaa inni ni islaamayu jechuu dhagayan warri isaanii nuti obboleeyyummaan teenyaa bitee addaan baanee je'anii. Haadha abbaarraa eegali obboleessaa fi obboleeyti ilmaan adeerrini ilmaan aboo firri isaa cufti adawwii keenya jedhanii. Nam tokko waa takka ittiin kennina qaxirraa godhaa jiran. Amma ichi ce'a as ce'a aboo uummata Islaamaatiin aboo akkana na godhan kunoo warri keenya akkana na godhe waa takka narraa muran waan hin nyaadhu hin qabu na gargaaraa jira. Oofun malaa nyaataadha dhiisaa jiran duuba. Maaliif? Illaan nama akkasiitiitu namni hedduun firraa hoggaa waan nyaatu dhabe waan dhugu hoggaa dhabe bakka galu hoggaa dhabe akkam haa ta'u re. Ka'ee hayaa firraa jee dirqamatti firraa achi deeme nama hedduu nama hedduu akkana ta'e duuba wanni san nuun galle miti. Anuu naan galle yeroo dheertu. Nuun galle wanni san. Kanuma siyaasaa baasee siyaasaa wanna jiru fakkaate maaltu akkas fakkeesse? Wanni akkas fakkeesse maali? Nama akkas ta'ee amantaa isaa deebi'e kanaa hedduu oduun deemte. Warra namtichi abaluu abaluu san na amansiisaa jee amansiisanii maallaqa gargaaranii eeguma gargaaraniin booda amantaa kiristaanaa deebi'ee jira. Dhugaan ni jirti. Akkamitti akkas ta'uu danda'e? Akkatti danda'e amanee uummata Islaamaa kanaaf finna fuudhee dalagaa fi waa hunda naa godha jennee akkas sammuu isaa yaadee dhufe. Dhufnaan namni Islaamaa waa walii bubuusaaf namni kun amanee jira. Kaanii waa walii bubuusaniif. Hoggaa walii bubuusaniif booda wanni inni harkaa qabu hoggaa dhumte akkam taare ilma namaa ta'e nyaatee dhuga. Nyaatee dhuga akkam ta'a? Oo warri isaanii cuftitti gara hin galle ka'eetuma amantaa sanitti deebi'e firra akka ta'u. Kanaatiitu hedduu jira duuba. Wanni tun rakkoo guddoo warra gartee amantaa Islaamaa tana seenuu fedhu keessaafuu biyya akka teenyaa tana keessatti rakkoo gurguddoo uumtee jirti. Namni Muslimaa marruma takka yoo gargaare malee namni gartee manatti godhee waan adda addaa godhee fi kana hunda godhuuf waan hin jirreef jecha. Hedduu hedduu rakkoo jira. Namni eega takka amante booda ittiin deebisinaadha jedha. Rakkoon guddoon ta jirtu tana. Isiin Islaama ta'uu eega beeytanii muumina ta'uu eega beeytanii ittiin deebisinaa. Laa hunda isiin san hin taane xillu lahum halaal isaaniif hin taane halaal isaaniif hin taatu. Eega takka amanteen booda haraami isaanii irratti. Haqa hin jirtu. Hattaa duraan jaartii isaaniillee yoo taate ajaa'iba. Yoo kaatee amante inninis yoo amane malee amanuma saniin ni kaan isiidha irraa dabra. Hin jirtu. Illaan duraanuu ni kaan isaanii ni kaan baaxilaa waan ta'eef jecha. Nikaa baaxila waan ta'eef hin jirtu nikaan amanuma saniin nikaan isiirraa bu'e. Halaalii miti isaaniif. Walaa hum isaanis hin taane yuxilluuna halaal hin taane lahunna jaartiiwwan isaanii ta duraanii saniif halaalii miti isaanis. Isiinis isaaniif halaalii miti, isaanis isaaniif halaalii miti. Mu'minummaa fi kufriin farqii addaa hin baaftu jechuudha. Intalli takka jaarsasii tokko hojii osoo jirtu ana amanuuf hin deemaa. Tanaafuu na wajjin amanii jetteen odoo ol qabdee qaqqabdee yoonii fi ka dadhabdu taate kaatee biraa deemtee amannaan ni kaadesii jechuudha wakkuta. Inninis akkasuma. Yoo amane isiin halaal isaaf hin taatu wajjin jiraachuu hin danda'u. Wa'aatuhum isaaniif kannaadhaa jaarsa isii ka duraa saniif kannaa meelaadha walqixxummaa amantaa islaamaadha. Maa anfaqu waan isaan duraan kannaniif isiidhaaf. Mahrii haa taatu waan adda addaa taatu hoggaa dura fuudhan san waan kannaniif san isiidhaaf irraa kafalaa kannaadhaaf. Shuuf aman fuutaniiti dhiisaa tana jee wannan godhu irra ejjetu mirga namaan hin dhiibu hin dhiibdu amantaan islaamaa. Akka ajaa'ibaatti hin dhiibdu. Waan gartee isaan irra baasan kannaadhaaf. A'tuu azwaajahum jaarsasii kaafiraa saniif kannaa. Waan mahrii duraan inni kanneef san kannaaf. Walaa junaaha alaykum diliin isin irratti hin jiru. An tankixuuhunna isiisan fuudhuun eega akkasitti addaan baateen booda jaarsaan. Waa taq isin diliin isin irratti hin jirtu jee Rabbiin uummata muuminaatiin. Sharxii walaakin idaa aataytumuuhunna hoggaa isiidhaaf kannitan ujuurahunna mahrii isiidha. Mahrii kannuuf hin dirqama. Mahrii eega isii kannitaniin booda yoo ni fuuna jettanii barbaaddan waa takka dhorkaan hin jirtu diliin hin jirtu je'eeni intala hijiraa baate san Makkarraa gama Madiinaa godaante. أباح الله للمسلمين ربي حلال قول المسلم توتاف نكاح المهاجرات فورو انت الهجرة بعد من دار الحرب إلى دار الإسلام بي حرب را دم عند إسلاما وإن كان لهن أزواج كفار حتى جارسي كافر لنا يسير هجراتو لأن الإسلام فرق بينهن وبين أزواج إسلام ما لا تتو أدام باسي إسيلا في دو جارسي إسيلا يجو كافراسا. إيه وتقول فرقته بانقضاء عدتها ni argama addaan ba'uun isaanii hoggaa iddaa isiidhaa lakkaa'attee fitte addumaan ba'uu saniitiitu faksii irraa godha waa takka barbaadu ammoo iddaa isii lakkaa'achuun dirqama jechuudha. ولا تمسكوا بعصم الكوافر ولا تمسكوا هنقبتنا نخا غرتي جارسسي خدراني كافرا سنين هنقبتنا فليس بينكم وبينهن عصمة ولا علاقة زوجية جارسسيتي في سيجتو وني تقلين جرتو علاقة جارسا بجارتو ما رنجرتو. إيه المراد بالعصمة هنا النكاح هنفورنا يجو ولا تمسكوا بعصم يجو هنفورنا دا هنقبتنا. إيه إسي كافرا سن akkasumatti hin qabatinaadha nikaa godha. Was'aluu gaafadha maa anfaqtum isinis waan kannite yaa mu'mintoota. Yoo niifi fakkeenyaaf amma Madiina Makkarraa Madiinaa dhayxee hijiraa baateemi ma amanti mahrii kannaniif iddaa fitattee fuudhaniimi eeguma akkasii fuudhanii ka'anii kaatee deebiti. Kaatee Madiinaa irraa Makkatti kaatee deebiti. Yoo ka isiin akkasii akka deebitu taate waan duraan gaafa fuutan san mahriidhaaf waan adda addaa waan kannitaniif san isinis gaafadhaadha. Was'aluu gaafadhaa maa anfaqtum waan isiin rabbaaftan nafaqaa mahriidhaa fi waan adda addaa. Waliyas'aluu isaanis haa gaafatani uummanni kaafiraa san Maa anfaqu waan isiidhaa kannan mahriidhaa fi waan isii rabbaasan isaanis haa gaafatani. Isinis gaafadhaa yoo isiin Madiinaa irraa kaatee eeguma siin fuutan booda deebite isaanis haa gaafatani. Waa takka rakkoon hin jiru jechuudha. Kaana man dhaaba minal muslimaati murtadaatin ilal kuffaari. Yoo murtaddii taatee amantaa irraa deebitee gama kaafiraa achi deebite gaafadhaa akka keessan. Isaanis haa gaafatan yoo ni fi Makka irraa gama Madiinaadhaa dhufte. Booga akkana akkanatti maallaqa waan akkanatti baafneeti nuu kannaa yoo jedhan kannaadhaaf. Dhaalikum waan ammaa seeluu dubbatame kana xukmullaahi xukmii rabbiiti. Xukmii rabbiiti. Waan rabbiin xukmii godhe. Yaxkumu xukmiidha godha beeynakum jidduu keessanitti haqaan jechuudha. Shari'aa rabbiiti. Ta walqixxummaadhaa. Hattaa bakka tanatti ilaala amantaan islaamaa akkaataatti haqa namaatti eegu. Kaafira jettee horii kaafiraa nyaachuun hin ta'u. Hin ta'u. Kufrii waan birooti, hayni isaa waan birooti. Waan tana akka malee namni muslimaa beekuudha qaba. Wallaahu rabbiin aliimun akkaan beekaadha waa hundaa'u ni beeka. Waan gabrootan isaatii toluus ni beeka. Hakiimun ogeessa. Ummata keenya jibbansi ummata tokkoof qabdu karaa adda addaatiin daangaa rabbii tarkaanfachuu irratti isin hin kaasinii jedha. Jibbansi qabdu. Nama yeroo dheertuu si mude gabrummaadhaan rakkoo adda addaa sirra fide hoggaa rabbiin olaantummaa yoo irra sii kanne jibbansa gartee duraan qabduuniif jecha rakkoo akka malee irra hin fidinaa jedha. Akkana jetti amantiin islaamaa laalme. Waa hunda caalti bar. Waa hunda caalti. Hedduu hedduu walqixxummaa tana dalaydi duuba. Tana nama gartee beeku qofaatiitu beeku. وإن فاتكم يوني في خيس دبر تاته يودي سيديكو شيء وين من أزواجكم إلى الكفار إيه جارتي وانت يسنجا مسلم الراحاته gama gartee kaafiraa yoo dheeysite ichi deebite jechuudha. Kanaan tun aqliin si irruudhaami. Jaarsuma isii ka duraa saniitu akkuma goole akkuma taateefuu hin beekani. Waan adda addaa yaadattee obsa dhabdee takka ilmoo faana qabdi ilmoo isii sanirraa hafuu faa dadhabdee suutatti akka namoonni jettee eeggattee fut jettee kaatee jalaa baafattee makka deebite. Iddoo akkana taate dubartiin. Dubartiin takka ilmoo dhallaan yoo takka takka irra guddaan isiidha ilmoo tana dhabuu hin dandeessu. Tanuma ilmoo tanaaf jecha irra guddaa jaarsi haa akhlaaqa haala bareedaa hin qabne waliin teessuutu jira. Gariin gartee ilmoodhaa takkaa miti lamaa miti kudhanuu haa taatu facaaftee biraa deemti. Wal dhabdi. San ammoo hedduu miti ajaa'ibaa. San hedduu miti. Irra hedduun isaanii ilmoo isii tanarraa hafuu hin dandeessu. Jaalalti ilmoodhaa qabdee yaaboon ilmoo tiyya tanarraa hafuu hin danda'u jettee biittee danfa kaatee jalaa baafattee kotte. Yoo akkasitti kan isin dabartee isin jalaa kottu taate dheessitee jechuudha. Walahiqat bilkuffaar uummata kaafiraatti dhaqqabdu taate fa'aaqabtum yoonii fi loltanii uummata kaanii lolan loltanii yoonii fi kaboojitan taate jechuudha fa'aaqabtum jechuun. Yoo kaboojitan taate fa'aatuu kannaa alladhiina isaanawwan dhahabat deemte azwaajuhum jaartiiwwan isaanii mithla maa anfaqu waanuma gartee isaan duraan kannan san isinis kannaadhaafi. Laal yooni fi kaatee jalaa baafattee kutte lolli seene hoggaaniif ol lolan booji'an gaammaan tanisiisan qaban jechuu lola keessatti jechuu. Waan jaarsi gartee hoggaa achi deebite masmaarii kanneef san ni boojine gartee tana lola keessa boojine jaartii teenya jettanii hin fudhatinaadha. Illaan duraanuu jaartii teessa turtee kaatee isin jalaa dheessitee achi dheeyte. Waan jaarsi isii achi dheeyte san kanneef isinis kannaadhaafi jedhaan ammaasiis. Laal amma laal walqixxummaa rabbii. قال ابن عباس الغنيمة يعني إلا حكت امرأة رجلا من المهاجرين بالكفار جارتي مهاجراتك يوني في خاتي نما كافرات خلق عبدتاتي أمر له رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يؤتوا مثل ما أنفق من الغنيمة قنوا في قبا فكي وانو مغرتي سلا بوجورا وانا الكتنسل إسيلافيس قنوا لقبا أجي. قال القرطبي لما نزلت الآية السابقة واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا قال المسلمون رضينا بما حكم الله. مسلم توني وقال ربين آية خنبوسة والربين كي ينجئ جالني إيه جدوبة إيه. وكتبوا إلى المشركين قام مشركتو دا خطبني نتي ربين جي جالني سنو كم جنان فامتنعوا أقصد نلور كمان إنسان نتي فينو جنين إنما النقايسان. فنزلت هذه الآية آنتنا قصد بوتي واتقوا الله ربي صدادا ربي خير صدادا الذي ربي سنو أنتم إسين به ربي سنتي مؤمنون خامنتا ربي تأمنتن سن صدادا يا ربي دوبا ربي تأمنتن سن صدادا ربي تأمنتن سن صدادا أجيني دوبا إن شاء الله شمرت دامنا ورا وان قري خانة دلقو ربي وأقولوا إن شاء الله تكاني رئيسي دي بهدي لغيف الداء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا يا ورتقكم ما خيتي آمنتن إذا يروا جاءكم سنت رفي سنت رفتيو كانوا المؤمنات مؤمن تتين دبرتيراتك مهاجرات هجرة على خبات تاتين فامتحنوهن إسيسا قرد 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 قد ونتو وان زمن رسول خينيا دلغمي جرى خين وان زمن رسول خينيا دلغم ولكن ربي دين نقوله قرآن خينيا خيست أخيرهم دا برني قراني تدلغنو نقول حكمي نسيدا إلى أنه ويا قيامة دلغا جتو زمن سن خيست كنجي أما بكم هذا وجهك بكم دون أما واحد دون أجر أنا من ما كان أوقعني دون أمني سينا وان أقاطع تي أمنتي أنا بر قرأ كوريكون أقامي أمنتي أمنتا دنا أقامي جالا كودن ديسة وان جابو أقاري تي قرأ تي جالا ديمتي غافة شو أقوم يسين هاسا وان سين جت تسان يوتا هذا دويدا دو بيسي ديس نقرأت دويدا دو بيسي لا قيسين بينتي قرأت انتلتي تو مالف أمنتي وان جابو لغت أقلمت أمنتي يتيتو ما في منتصون إكتي هون دخل نوبين أبوتو نقل يتي وانا يجون دو غاريمت غاري لامت إيه قاكيلو تي قرأتي أوفر الدام باسون برباكيسان الله ربي نو أعلم نبيغة بإيمانهن إسين لغان أمنوا نبيغة ربي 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 نبيغة إسين أمون بيتني إفرا قرأت إيه فرا قرأت كغاريت فإن علمتموهن يوخ بيتا تاتي إسين الدامبات مؤمنات مؤمن تتين لغان أمنوا نسينا يوسيني بدان فلا ترجعوهن إلى الكفار فلا ترجعوهن هندي بسنا إلى الكفار كما كافر توتاتي كندي بسنا أمتا خينيا برقاوان أجائبا أمني أربا غني آدم بريدو نسان قباني آدم فوق راس يدو قباني زمن جالي يوم راسا آدم فوق آدم بريدو نسان قبان وهم تخيست إبرا سقلتمي أول يجو دنديسا كيجمني أكمل وان صفو تكو إسان برد صفو قدو أرموني سقصور زي زمان دور جولي أمان تنا تناتيدو كيجمني غنولي الدورا لاق أمي كيجمني أقاداتي حاسو إبرا سقلتمي شان حاسو كيجيبا ملي لغان أغرتو مالف صفو هين إيقتن صفو وان جاء مهم بيخن intalti takka hijibuudha jechuun zamana jaahiliyyummaa san keessatti uummanni Arabaa safuu akka malee guddoodhaati. Abadan hin kijiban. Tanaaf dhugaa waan dubbataniif hoggaa isiin amanuu isiidhaa dhugaadhaan beeytan gama kaafiraatti hin deebisinaa jedhe. Xayyib zamana ammaa kana'u zamana namni dhugaa dubbachuu irra kiyyibni wanni inni dubbatu kiyyibni 185 ol yoo ta'e kun qormaata akka malee barbaachisa. Qormaata akka malee barbaachisa. Intalti tun dhuga dubbattii fi kiyyiba dubbattiis yoo irra dalagde karaa gabaabaadhaan beekuu dandeessa. Ammoo akkanuma fuudhuun hin ta'u. Waa hedduu jira akkuma reefu isiniin geessanitti. Yoo dhugaan amanuu isiidhaa eega beekte booda jala deddeemanii qorachuun qotuun hin barbaachisu. Laa hunna isiiwwan san hin taane xillun halaal hin taane lahum ummata jaarsa isii kaafiraa duraanii saniif halaalii miti. Walaa hum jaarsi isaanii saniis hin taane yaxilluuna halaal hin taane lahunna isaaniif. Jaartiiwwan isaanii tanaaf halaalii miti isaan lachuu haraam walirra ta'an islaamummaa maatiitu haraam irra godhe jechuudha. Wa'aatuuhum ammoo hoggaa fuutan qannaadhaa fi maa anfaqu waan isaan mahariirraa waan nafaqaa adda addaa irraa rabbaasan qannaaf. Aboo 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 safuu beekuuntu waa gaariidha. Amantaadhaa achi dhiisi namni kun safuudha kijibni kun safuu jechuun cubbuu dubbachuu dhabuun tun beekuun aadaa akkamii bareedduudha. Zamana kana maaltu heddummaate beektanii yaa uummata keenya amantaa tana qabaachuu waa hedduuf gaariidha. Namni islaamaa tokko waa hunda safuu islaamummaadhaan illee eeguun barbaachisaadha. Ka'aniiti qaalimaa godhatan guuza oolaniif ooyiruu dalagan warra baadiyyaatii qabadhu. Ka'aniiti amma oduma waliin fuudhin rakkoon jidduu dhuftee eega waa hedduu irra baase booda addaan bahuun dhufti. Amma ka'anii waan itti baafne nuu kannaadhaa jedhan. Tole isiniif kenninaatii lakkaawwadhaadhaa jedhanii. Allah! Ammoo manguddoo namni dhugaa manguddoo nama jidduutti manguddoo dhugaadhaa ta'uun manguddoo waa beektu ta'uun barbaachisa. Warri sodaadhaa kun aaree garaa gubate intala tana akkamiin nu dhorkatan ja'anii rabbi sodaan hin jirtu. Ka guuza nama shanfaa nam kudhanfaa geeyse nama 30 geeyse ja'anii kanuma lafaa ka'e. Aboo akkamiin nam 30 fidde? Nama 30 fideen. Ellaan guyyaa san rakkoo tanaa dhufe jee namni lakkaawee wayii jiraare. Ammoo namni aqlii numa beeka guuza guyyaa nama isaa dhufe nama meeqaan naa dhufe jechuu ijaanillee taatu lakkoofsa kun namni kun nam 10 fi nama 30 addaan numa beeka. Nam 30 geesse jira. Jimaa kunoo halaal qarshii meeqa meeqa ka gurguramu jimaa hankanaan geesse jira. Kaa'i lafa jaaniin gaa. Laala kana dirqama isaatti waan hin qabne waan hin godhin yoo dubbate namni irraa fuudhu hin jiru. Warra intala dhorkate kana nam tokko namni irraa fuudhu hin jiru. Akkamiin irraa fuudharre isaan intala dhorkate kan nuudha qaba jechuudha. Dhiibbaa guddoo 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 irra fidde duuba. Hanga ugaa fi dadhabee kafalu gosatti iyyatee gosaan na gargaaraa jee gosti gartee akkasii gargaartee fuudhanii akkasitti kannaniif cubbuu cubbuu jedhanii waan akkana. Cubbuun laaltanaaf rabbiin yaa warra rabbitti amantan ummata tokko jibbansa isaanii qabdan irratti daangaa rabbi jibbansa isaanii qabdaniif jecha daangaa rabbi hin tarkaanfatinaadhaa jee if qabuu qabda. Dhugaan osoo jiraatte waan akkanaa irratti hin dalagu. Aboo intala tana rabbumaatu waliin nuun qoodinii. Namni nikaa wal godhateefis waliin fuudhu. Eega nikaa wal godhatee wal jiraate boodallee addaan boonis ni jirti jechuu osoo itti dhugaan ka'amanu taatee imaanni akkasii keessa gabbu'ee cubbuun dubbatu. Cubbuun dubbatu. Dhugaa dubbachuun ammoo kabajaa isa godhee maqaa isa godhee aboo namuma akkana lafee qabu kana intala tana dhoorkanne jedhanii warra soddaa sanillee sheeneessa. Nama dhugaa dubbatu illaan nama hundaatu fedha. Nama hundaatu fedha. Gaaf tokko nama tokko nama ajaa'ibaati namaanii nan beeku. Intala akkanumatti eegani haa godhatee wajjin turan booda inninis biyya biroo ture addaan bahan addaan bahuun dhufte. Waggaa addaan bahuun dhufte. Horii isaanii horii gurbaadhaa kun waan gurbaan keenya intala teessanii baase jedhanii waan akka malee waan gurguddoo irraa fuudhan. Waan geessanii bitan geessin cufte. Waggaa kana dhaga'ee duuba waggaa dhufe addaan bahee ni kaas faqsii irraa godhan. Ni kaaka duraan godhamee jiru faqsii godhan warri soddaadha. Duuba ni dhufe waggaa dhufe guyyaa tokko guyyaa lama bulee masjiidumaan ka'eetuma qaxxitaa kallattiidhaan warra soddaadhaa san dhaqe. Ajaa'iba dubbii rabbii waan rabbiin azalii namaa qoode malee hin taatu. Inni osoo inni hin dhufin dura torbaan lama dura heerumte. Qaalimaan isaa tani kaasaatiin turte tun. Turtee iddaa fixattee eegasiin iddaa fixattee booda isiidhaa heerumtee torbaan lamaa dhufe. Dhufnaan maasha Allah qalbiin cabsine rabbumaatiitu naan qoodini osoo rabbiin naan qoodee na jalaa hin heerumtu beekee itti amanee akkuma masgiida dhaqee masgiidaan kallattiidhaan warra soddaadhaa dhaqe. Assalaamu alaikum jeetuma itti ol seene ajaa'ibumatti taate duuba. Ajaa'iba waan takka niis hin dhagahin niis hin argin naannoo sanitti. Isaan yoo karattuu nu harka salaamtaa nuun hin ju'uudhaaf taa'u eegu jirani. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa alaikum salaam. Aboo suma moo nama birooti. Garaan kun haadhaa fi abbaa isiidhaa bakka lamatti addaan tirki. Dhungadhu isaan lachuutu itti marami. Akkam nagayaa fayyaadha. Alhamdulillah. Wallahi dhugumatti isin na jaalattan. Abbaan isii isanii an eegaan abaluu sanii kanne abadan hin kannu jee jalaa didee namni biroo ni kaa godhe. Dhugaan jaalatan. Dhagee jira tanaas. Dhugaan na jaalattan. Dogoggorri kiyya keeysanii miti. Anaat ture. Amata afur irraa taa'e. Anaat ture. Hangaan ture kanaas isiitan hin tottooyenne dogoggorri kiyya. Ammoo rabbiitu naan qoodin. Rabbiin osoo naa qoodee naan eega. Osoo naan hin dhufin dura guyyaa 15 heerumte. Baga heerumte. Isiis rabbi itti haa tolu. Obboleettiitii yarraan booda. Isin ammoo soddummaan teenya hogguu takka addaan hin baatu gaafa ni kaan godhame sanarraa soddummaan walitti hidhamtee jirti. Waa takka qalbii cabsina. Laal hoggaanni dhaqee kana jecha kana je'een bakkuma jiran wallaalan duuba. Ah aboo sheenaa adda itti taate duuba. Waan umrii isaanii hin irraanfanne. Yaaboo nama kana kana yaaboo nuti intala teenya gaafas akkana taane. Maaliin siin jee amma jaarsa. An nama sanii malee hin godhu hin jenne egaa. Isinumaan na harkaa beeku malee. Akka malee quba if qiniina. Akka malee quba if qiniina. Akkana ta'uu barbaachisa namni musliima. Rabbiitu naan qoodin. Osoo rabbiin naan qoodee abadan na biraan dabartu. Soddummaan teenya hogguu takka addaan hin baatu. Amma amma hoggaa bakka biyya biroo taa'u hoggaa biyya san dhaqe hunda itti goree akka waan intala isaaniif jalaa qabuutti yaa abbaa kiyya ummaa haadhatii akkamii jirtan nagaya qabdanii fayyaa qabdanii alhamdulillah aboo atoo fayyaa qabda tammuma intalti isaanii jala jirtu godhi. Haalli kun nama keenya keessa beekamaadhaa miti wanni inni jiru. Saba biroo keessatti beekamaadha ni jira. Nama keenya keessatti aadaa hin godhanne nuti. Namni takka jaarsaa jaartiin addaan baanaan harkaa isaan danda'u, harkaa isiin danda'u, isiinis harkaa isaan dandeessu. Isuma kana jibbiti. Yoo isa maqaa bira dhawan laal dhageettii hin dandeessu. Amma zamana kana namni keenya eegee biyya adda addaa dhaquu eegalee, biyya faranjiilaatis eegale dhaquu eegalee, biyyoota arabaa tanaa biyya adda addaa kana eegale dhaquu eegalee, akkaataa namni itti jiru harkee amma ijoolleen ammaa maashaa Allah yoo addaan bahanillee silkii olumaa bilbilanii olumaa nagaa as gaggaafatanii haalli wayyaa dhufe malee zamana dur keessatti amatuma 20 30 bakkana dura adawwiidha jarri lameen waliif. Waliin dubbisan, waliin fedhan, wali jibban. Maaliif jibban? Intala teenya intala isaanii nu dhorkatanii gurbaa keenyaaf waan jedhamu. Saqadaa fi qadara kana eessa kaayi namni keenya ilaalaa wallaalummaa tana hedduu nutti tophata. Arkaana imaanaa jahan irraa tokko an tu'mina bil qadari khayrii wa sharrii. Amanuudha dhugoomsuu khayrii fi sharrii dhugaa jedhamu kana musiibaa jechuudha. Khayrii waan gaggaarii, sharrii waan hamtuu jechuudha. Wanni hamtuun ati jibbitu maali yoo ta'es amma fuudha kana faadha. Fuudha ol dhabu. Musiibaan adda addaa si bu'u. Musiibaa jechuun amma jaartii jaalatu dhabuu jechuudha. Karaa adda addaatiin. Duraan rabbiin naaf hin qaddarin jechuun amanuudha jechuudha. Osoo duraan akkasitti amantee wannummaan zanni si balleessee addaan si muree olola adda addaa oofee wanna jechuun hin jirtu. Hin jirtu. Uummata warra amantii hin qabneetu aaduma bareedduudha jechuudhaaf namni eega takka jaarsaa jaartii waliin ta'ee waliin rafee wanna ta'ee hojii waa hedduu dabarse booda akkamiin addaan muramanii akkanuma yaadanii nagaa fi fayyaa wal gaafatanii yoo rakkatan wal gargaaranii haala gaarii waliin jiraatan addaaf mahalillee. San isaan amantaaf osoo hin taane aadaa bareedduudhaa jechuumaaf qabatan. Nuti ammoo amantaa teenyaatiitu itti nu ajaja. Akka ammaan tana qaruu jiru kanatti. Wa'aatuuhum maa anfaqu kannaaf waan isaan kannan. ولا جناح عليكم السينما دليل سنرة تنجرت أن تنكحوهن إسيسا فولون دليل سنرة تنجرت شرطي إذا يروا آتيتموهن إسيلا فكنتا أجورهن مهر إسيلا مهر إسيلا خنو في قبدا كافر رغم إسلاما نفتتني وما أقا جزيت إسلاما فوتا سنتي إسيلا في تقسي قنو قبدني Namni gariin xabiuma addaa takka qaba. Aboo rabbi sodaachuun tun akkatti gaarii yaa uummata keenya yeruma hundaa'u. Uummata tokko tokko jira uummata biyya Arabaa kana. As biyya teenya tana hoggaa dhufan. Aboo fuudhuudha feenaa jedhan. Ah lawasaalan gaariidha. Dhalaanni jirti ta fuudhan gootu. Hoggaa garii akka qaalitti hin jette jedhan saniiti. Moluu mana keessaa nu jubbisiiseeti ta'anaa nutti urgeessee jette jedhan. Akkasii godha hoggaa garii. Arabootiin tun jaartii babbareedduu waan biroo fakkaatu. Yoo huura dhayniin addunyaarra jiraatte dhalaan isaanii xiqqoo malee huura dhayniidha fakkaattu tana itti dhiisanii dhaluma biyya teenyaa tana ta bareedumminaan dhalaa isaanii hin geenye. Ta waa hundaan qulqullina wooma hundaan hin geenye keessaafuu gariin fa'aan ta kaafiraa fa'a. Tana barbaada as dhufe. Niin fuudha ahla wasaalan gaarii. Ta akkam feeta. Yatiima naa barbaadaadha jedha. Yatiima intala abbaan qabdu. Maal jechuudha dubbiin tun laawwee keessa jira. Intala abbaan qabne. Akkaan fedheen godhaa jechuudha. Abbaan qabdu akkaan fedheen godha jechuudha. Bar amantaan Islaamaa feetuu abbaa qabaatti feetuu haadhaa fi abbaadhaan qabaatiin. Abbaan isii fedhu jiraat abbaan isii fedhu hin jiraatin. Isii zallamuun isii miidhuun rakkoo adda addaa isiirra fiduun abbaan qabdu jettee abadan siif hin eeyyamu. Rabbi guutaa ka hin duune ka hin dulloofneetiitu sa'a 24 si jala deemee si eegaa jira. Akkana waan takka tuquu hin dandeessu. Amma kaafira jettanii kaafira jalaa dhufteeti ganaa achi hin deebitu jettanii maarii isii dhorkattanii waan adda addaa mee isinii dhiiraa irra dalagaa jee rabbiin. Isiniitu dhiiraa mee irra dalagaa jee. Xabaqaan intala tana eenyu beeytanii rabbii dhachee fi samii uume. Isaa xabaqaa. Namni rabbiin xabaqaa ta'eef maal barbaadamee duuba? Isaatu irraa bakka dhaabbata. Didee waan san irra dalagaa. Wallaahi summa wallaahi akhiraadhaan hafata seetaa. Addunyaa irratti xiqqeenya addaatti fida. Laala uummata keenya akka gaarii dhageeffadha. Namni intala takka zallame, intala takka miidhe, biyya Ameerikaadhaan jirti, biyya nama isiidhaan jirtu jee zulmii adda addaa irra dalage. Wallaahi wabillaahi obsitee intalti san jala teesse. Rabbiin booda jala kan addaan baasee nama isarra caalu hawaa hundaan isarra caalu bakka buusee fi isa ammoo zulli itti buusee dhalummaan fuudhu cuftinuu jala taa'uu diddee namni cuftinuu rabbiin ajaa'isaa isaa addunyaa keessa facaasee namni tokko intalata gurbaa kan akkatti hin qanine jedhanii dhaluma akkana guutte tana dhabee Taani siyaasaa waan adda addaatti baasuuf kanaan daaraa goote booda fuudhaan malee xiqqoo goggogee mana qullaa keessa osoo calgee ta'a. Akkana rabbiin isa godhe. Eenyu xabaqaa isaatiin rabbi gaafa jalaa nafne. Xabaqaan namaa booda hoggaa siidhan booda achi si jalaa fa'a rabbiin si jalaa nafu hanga ati duutu. Xiqqeenyaan sirra kaa'ee ilaa hanga duututti xiqqeenya addunyaarra si gubbaarra ta'a. Eega duutee booda akkas. Isiinis yoo akkas goote isa. Isiinis biyya faranjii teessee jee dhuftee asii gurbaa kana fuutee waan adda addaa irra kadara yoo taate isiis akkasuma rabbiin godha. Xabaqaan isaa rabbi. Rabbi sodaachuun tun waa hunda keessatti nama fayyaddi yaa uummata keenya akka gaariitti eeggadha. Walaa tumsiku hin qabatinaadha. Bi'isamil kawaafiri fuudhuudhaaf kawaafiri kaafirtoota dhalaa kaafirtootaa san ni kuma isaanii ka duraanii saniin fuudhuudhaaf hin qabatina. Bi'isami jechuun kun nikaa jechuudha nikaa godha jechuudha. Was'aluu gaafadha ammoo maa anfaqtum yoonii fi eeguma isin fuutanii maarii fi waan adda addaa kannitaniif hin booda isin jalaa baafattee gama kaafiraa deebite. Gaafadha. Waan isii tanaaf kan itti alaboo waan akkana akkanaatiin kanneen fi kan yaati gaafadhaa irraa fudhadhaa yoo feete. Yoo dhiiftaniifis irratti ni caalaa'u. Wali yasaalu isaanis uummanni kaafiraa san hoggaa isiin isin bira dhufte haa gaafatanii. Maa anfaquu waan isiidhaaf kannanii isiidhaaf baasan. Mahari jechuudha. Jara keenya wali rabbiin karaa godhe ilaala amma bakka sanatti waan irra baafta waan jee kana mahriidhaa jedhanii fassaran ulamaa'iin. Maharii maharii san gaafadhaadhaa. Ulamaa'iin akkana jedhanii fassaran. Maharii yoo gaafatte homaan qabu huccuu faa'u huccuu bitteefi dahaba bitteefi waan adda addaa bitteefi tana hoo gaafachuun akkami. Yoo gaafattee irraa fuutee homaan qabu ammoo namni aaqilli aqluma namaattu waan akkanaa tana jala deddeemuu waan fokkottu. Akka malee fokkottu. Nama tokkotu dhiyoo tana aboo yeroo namni aadii yoo ilaala ilmi namaa tokko aadaa Oromoodhaa kana yoo wallaale nuti rakkoon teenya guddoon beektaa bakka tana jirti. Warri magaalaa gale abbootii teenya warra baadiyyaa dhufeetiitu aadaa Oromoo tana beeka malee ijoolleen magaalaa keessa dhalatee guddatte tun aadaa waan jedhamu hin beeytu. Maaliif hin beeytu? Abbaa isaatiitu hin barsiisin. Inumaan tuffataa'u aadaa warra baadiyyaa sakkee booda aadaa boodatti hattuudha jee. Rakkoo guddoodha qabdi. Anaatiitu arge. Ana hamma isin dubbachuu jiruutiitu aadaa Oromoon qabdu wallaaluun rakkoo isiin anuma kanarra fiddinaatiitu arge. Rakkoo guddoo. Rakkoo gurguddoo qabdi. Namni tokko aadaa isaa wallaaluu. Amata lama dura gurbaan tokko Ameerikaa irraa dhufe magaalaa Finfinnee tana dhufe amata 3 dura. Intala takka naa kan naayyee gurbaan tokko wal qunnamsiisee intaltii doktora ijoollee teenya nama keenya yuunivarsiitii Finfinneedhaa tana doktorummaadhaan fitte intala doktoraatiin fedhaa anis doktora waan hin ta'eef ichi hoggaa baane doktorummaadhaan waliin dalinnee akka gaarii waliin jiraannaa akka yaada isaatti. Ni jirti kun hojaanii ni yaaman nu yaaman hoteela kireesse aruuza godhe mobaayilaa fideef akkuma namni namaa fidutti maatii takka moqqan hojiin ta'anii ka'eechi deebi'e. Namni gariin dhukkuba rakkoo shakkiidhaa kana qaba. Namni duraan dhukkuba shakkii qabu yoo ifi beeke jara keenya dhageeffadha. Maal godhaa ichi kee biyya tee kitan dhufee asiin fuudha jee dhalaa namaatti tapha ta'u. Dhalaan Ameerikaas guutuu ta Oromootis ta Oromoon ta'inis guutuu ta bira jiru. Guyyuma sana dhaqee fuudhee wajjin maaliif hin jiraanne? Hoggoma chee dura dhufu mobaayila Teknooloojiin amma guddatteeti. Faranjii waa hedduudha daleedi. Waan isiin daleedu waan adda addaatiif daleedi. Mobaayila siistama walitti hidhee hoggaa isiin asii footoo fi waan adda addaa namaa wajjin kaate qaxxita daayivara Ameerikaa bakka inni jiru godhuuf mobaayila san kannee fi biraa deema. Amma kaatee egaa biraa qote isiin kaatii tiyyaan quban qabduuti warra mana hakimaa wajjin dalaganii jira qaraatii bakka narsii eega doktorummaa fudhatte amata tajaajilummaa mootummaan akka kanitu jira bakka kanitutti yeroo takka takka olleen bakka takka kaanii nama adda addaati wajjin gaa warra wajjin dalagan kana wajjin gaa habashaa tananii beektan xabiyaa isiiti footoo faa go'aa isa hojii kan footoon qaxxita asii kaatee Ameerikaadhatti dhab bira kunoo wayi takka na qabattee osa. Asii kaatee dhugaatiin bakka biroo dhoytees naannoo isiin jirtu wajjin kaampaasii hojii walii hidhee kunoo naannoo kanaatti bakka kana kaatee bakka biyya isiin bakka isiin itti kaateetti hojii qaxxitaa ishee dhab biratti. Otoo suutuma gartee lakka obboleessa isiidhaatti haadha isiidhaa abbaalleen hin jiru nama isii ta'uuf mucayyoon tun haala gaariitti hin jirtu hoggaan dhaga'u akka nama dhaga'uu fakkeesse waan adda addaan dhagayaa jira jedhee kunoo footoo nama akkanaa akkanaatti hojii haate jee akka nama gartee namni biroo faan kaasee fi fakkeessee odoo ergee waan akkanaa jirti dhiisaa odoo yoo yaame kaasee asii saahiboottan isiidhaa silkiitti bilbila kunoo akkana dalaguu jirti. Fuudhee footoo ammaas waatsaappiin ichirraa kun olaa waan isin kaatu jee yaa rabbi si maga illaa inni durumaanuu waan biraa oofuu deema dhumarratti wanni inni deemuuf maal jee kaanii waliin nu qaban gaanuu jira gaafa san jidduu laate dhugaa waliin nu qaban namni gariin goo walaala aadaa wallaalu waa hedduu qabdi baay'ila namni nama beeku tokko fuudhee fidu tokko maallaqa qaaliitti hin bite mobaayila kiyyanaaraa fuudhaadha. Daaba yeeti artifishaala gartee biyya Ameerikaa kanaa walitti qabee idaan artifishaala daaba fakkaatu jira biyya Ameerikaa tana keessa. Ichi fuudhee fideef daabaa fidee fi daaba kiyya san narraa fuudhaadhaa jedhe. Kun hojjanii hoggaa as baasan muduratti hojii artifishaala. Inni kana daaba yeeti yoon hin fudhadhete maallaqa guddaa sila irraa fuudhuu deema. Waan fokkottuu akkanaa tana wallaaluun itti qofne namni cuftinuu ni ajaa'ibe duuba. Akkamitti intala jaartii isaa ta'a wajjin baatii takkaa ol taa'e mobaayila irraa naa fuudhaa jedha namni kun nama akkamitti jedhan duuba nama lafee qabu miti jedhan namni cuftin. Cuftin wallaalummaadha. Aadaa wallaaluu. Amantaa wallaaluu. Amantaan Islaamaa intala takka hoggaa hiitan jette Quraana keessa Rabbiin dubbatee maallaqa guddaa kannaa fi gaggeessaa jedha. Wallaahi wallaahi Quraana keessatti. Suuratul Baqaraa keessa qaraanee ture. Saabtichi tokko jaartii isaa tana hiikee dirhama maallaqa gaafa sanii 1000 kanneef. Wannaan si'a Abdallah ibn Umar ibn Khattaab si'a. Ilma Umar ibn Khattaab addaan baanaan. Maallaqa guddaa kanneef. Waan laaftuu miti wanni tokko. Waan xixiqqoo waan faayidaa hin qabne jala deddeemee mobaayila fa'a. Namni mobaayila nama gaafata. Shuuf aadaa wallaaluu. Ijoollee Finfinnee kana keessa dhalattee guddattee bara. Hin beeku waan aadaan taate hin beeku. Amantaa irraas hin beeku. Namni yoo amantaa irraa beekuu baate, aadaa irraa beekuu baate, waan akka faayidaa hin qabu. Akkana kofe namni warri magaalaadha. Aadaa, naamusa, safuu namni warri baadiyyaadhaa irra guddate kana wallaaluun rakkoo gurguddoodha. Ijoollee magaalaa keessa dhalatte tana irratti fiddee jirti. Wanni tun haareetti irra deebi'amtee haareetti ijoollee magaalaa keessa akka mana barumsaa godhamtee yoo ifii beeke abbaan beeke abbaan wallaaluun dhabu yoo abbaan wallaale warra baadiyyaa sanirraa gad deebi'ee aadaa isaa akka gaarii beekuu qaba. Aadaa Oromoo keessatti namni hoggaa ol fuudhu akkamitti ol fuudha? Akkamitti waliin jiraata? Akkamitti wal kabaja? Yoo addaan bahuun akhii namaa dhufte yoo akkamitti addaan bahuu qaba? Eega addaan bahee booda akkamitti waliin jiraachuu qaba? Waan jaabu kana hunda akka gaarii beekuu qaba. Isa fayyaddi waan ta'eef. Isa fayyaddi waan ta'eef. طيب ذلكم حكم الله واني اما سيولي دبتموني حكم ربي يحكم ربي مرتي ولا بينكم يدو خيسند والله ربي عليم اكام بيخ هذا حكيم اما اللي اوغيس وان فاتكم يو خيسن درا باتي خطوتات شيء وهين من ازواجكم جارتين تيسن قاتي وين خيسن درا خطوتات الى الكفار كما كافر اكي ديبيت كما ريفو جا المو فار دلتي شيء نويته Way ilmootii maarree deettee kaatee isin jalaa kuttee Madiinaa irraa Makka deebite. Fa'aaqabtum yoonii fi loltanii kaboojiitan taate fa'aatuu kannaaf. Alladhiina isaanawwan zahabat deemte azwaajum jaartiiwwan isaanii juraa deemte sanii kannaa. Mithla maa anfaquu fakkaatuma waan akka isaan kannanii fi san isinis kannaadhaafi je. Ni boojine jettanii hin dhorkatinaa jechuudhaaf deemu. Wattaqullaha rabbii keessa sodaadhaadhaa. Alladhii rabbiin sanuu antum isin bihi rabbii sanitti mu'minuuna amantan. Rabbii itti amantan san sodaadhaa. Waan inni isiniin jee kana godhaadhaa jedha. Kun cufti gaa beekumsa shari'aadhaatii wajji wal qabata uummata keenya lama da'oo rabbi sodaachuudhaan wajji wal qabata. Namni yoo dhugaan ilmii beeke laabudda rabbi sodaachuun isaa hangam fedhe waan fedhe waa ta'u. Abadan. Namni ilmii beekuu fi ilmii hin beekne rabbi sodaachuu keessatti wallaahi thumma wallaahi wal qixaa miti. Akkamitti wal qixaa miti beekti? Yoo ifiifillee sheexaanni itti fakkeessee waan adda addaa kana dogoggorsiise yeroo namni yaadachiisetti abadan namni kun heerumaa deebi'a. Odoo qixaata akhiraa qofa sodaachuu hin ta'in namni haala akka isaa san dalage xiqqeenya isa mudate waan arkeef jecha laabudda irraa deebi'u inni isaa. Kanaaf rabbiin namni ilmii beekuu fi ka ilmii hin beekne wal qixaa miti jaana sodaachuu keessatti. Tana gaa jala murii anu waan siin jedhe. Akkas insha Allah uummata keenya osuma dhaabna. Qur'aanni rabbii kuni waa hedduu nama barsiisa. Aadaa bareedduu si barsiisa. Aadaa ati ifii qabdu irrata bareeddu. Eenyu aadaa rabbiin samii torbaa olii buuse. Ammoo aadaan Oromoodhaa maashaa Allah tabaarakallah kannaa rabbiiti. Rabbiin nama fedhee waan fedhe kanna dhibbarraa 90 ol jechuu dandeetti. Bar 90 gadii miti. 90 ol aadaan Oromoo amantaa Islaamaatiin wajjin wali dhufti. Takka addaan hin baatu. Eega ilmii baranne kana agarre gaa nuti. Odoo faarsoon ta'in eega ilmii baranne san bira dabri makmaayisi Oromoo makmaayisitee lafa keessa. Wallaahi summa wallaahi. Laal Qur'aanaa fi hadiisa rasuulaarraa daliila qaba yaa ummata keenya wallaahi wabillahi. Makmaayisi Oromoo tokko makmaayifannaan Qur'aanni rabbii fidee chaabbaa irratti aboo dhuga baanta kunoo kanaan jedhee rabbii. Ummanni makmaayisa kana lafa kaa'e eenyu beektani akaakoo fi abaaboowwan keenya warra amata 300 400 dura addunyaa tanarraa deemee bara. Warra waa takka waan amantaadhaa waa takka irraa hin beekne bara. Si galtee? Warra waan amantaa waa takka irraa hin beekne. Isaan horii makmaayisa kana lafa kaa'ee kute. Qur'aanni rabbii dhufee duubaan sumudatti dhaheef zamana waaqeeffatummaa keessa turanii bara amantaa hin qaban amantaa islaamaatu hin beekan. Ummata sani horii makmaayisa kana lafa kaa'ee kute. Qur'aanaa fi hadiisarraa daliila sanuu sahiya kana qaba. Makmaayisi Oromoo lafa keessee kutte. Hayyummaa waan rabbiin fedhe rabbiin nama fedhe waan fedhe kanna. Kanaaf aadaan isaaniitis aadaan Oromootis amantaa Islaamaatii wajjin walumaan faalleessitu. Warra aadaa isaa wallaalee aadaa biyya faranjiidhaa dhufte waliin laaqe malee san aadaa Oromoodhaatii miti gaa. Hin jirtu aadaa Oromootii miti wanni akkana. Aadaan Oromoodhaa baadiyyaa keessa jirti ichi deemiiti qoradhuutii baradhu addaan baafadhu. Ichitti agarta. Toora magaalaadhaa kanatti wanni ayya tan hin jirtu tanaa miti tun aadaa miti. Aadaa ifiifuu uummanni Habashaa fi wanni adda addaa tun waliin laayixee waamee waliin gannayxee namni aadaa isaa wallaalee kofoodhaa fi jinniidhaa fi maarreedhaa fi veeloo jedhanii fi maarree kaayyadhuu fi jinnii jinnii oofii gaa walitti. Inni eessiftuun aadaa maali? Hin jiru aadaa Oromooti kun lakki. Kanaafuu akkas insha Allah uummata keenya namni aadaa ifii kan akka gaarii sirrii baruu waa bakka hedduu nama fayyaddi. Keessaafuu isin warri biyya faranjiidhaa jirtan ilmaan keessan biyya tana fidaadha. Biyya keessa dhalatan fidaa agarsiisaa. Afaan Ingiliishiidhaa waan beektaniin kun aadaan teenya kun akkana turte baadiyyaa geessaa akkanaa fi akkana wanni tun akkana jaa akka gaarii barsiisaa ijoolleen ni feeti waan kana. Ni gammaddi. Keessatti wayitu uumamaa deema. Fida amatuurraa fida. Yoo dadhabdan aman lama lama fida. Garsiisa. Barsiisa. Waa hedduuf gaarii. Afaanillee beekuu baatu. Aadaan abbaa kiyyaatii fi ummaa tiyyaa aadaa akkanaatii waan jedhamu takka fudhate. Inumaa boodanii barreessaa akka seenaadhaa godhe. Aadaan bareedduun ji'ee booda kitaaba barreessee faranjootaaf waan adda addaa himu. Habashootiin nun habashootiin waan ajaa'ibaa dalagamu. Waan namni kun bara hoggaa magaalaa keessa si dura ture. Si dura dammaqee waa hedduu fidaa beektani. Waan ajaa'ibaa dhageenye yeroo hedduu. Biyya Ameerikaa tana keessaas haa ta'u waan ajaa'ibaa biyya Arabootaa kana keessaas haa ta'u amata keessaa baazara jedhaniiti meeshaa adda addaa tana waliif fidanii bakka hundaa biitti hundinuu qabdi waan kana waliif fidan. Mootummaan biyya tanaatii miti beeke ta'a jechuudha. Fuudhanii kaanii baandiraa isaanii kaayyatanii huccuu aadaa isaanii ta masqalaa fi waan adda addaa qabdu hunda kaayyatanii faranjii dura meeshaa waachi baasanii aaduma tana agarsiisu. Aadaa biyya isaanii meeshaa darsaa dubbuq adda addaa kana waan qirsaa qirsiyyaan kana walitti qabanii kunoo aadaan biyya teenyaa tana aadaan biyya teenyaa tana akkan hay ja'anii faranjii tana hunda barsiisan araba hunda barsiisan. Keenya quban qabu. Quban qabu keenya waan tana mootummaan barsiisaadhaa jettee bakka san hin keenye. Hin keenye mootummaan barsiisaa jettee bakka san. Aadaa biyya isaanii ka Amaaraatis aadaa biyya Amaaraatii fi waan biyya Amaaraa keessa jiru waan seenaa adda addaa kunoo biyya teenya waan akkanaa jiran aha akkasii biitti teessanis kunoo Itoophiyaa Itoophiyaa keessaa Gondari Goojjaami kunoo Goojjaam waan akkanaa jira waan akkanaa jira seenaa beekamtu aha akkasii qabate namtichi. Gaafa kan kanuma tikeeta muratee qabjeetuma biyya Amaaraa tana keessa dhaquu agarta. Hay amma biyya teenya waan isin ajaa'ibsiisu turizimiin horii gartee biyya daawwatu dhibbarraa 99 jechuu dandeessa. Eessa dhaqanii beektanii? Karaa dhiyaa kana dhaqan. Biyya Amaaraa tana keessa deemti. Irra guddaan faranjiin hoggaa dhufte. Akkamiin biyya san dhaquu dandeessee jettee jala deemtee yoo qoratte aadaa teenya biyya teenya waan akkanaa jira jedhanii bakka akka baazaraatii fi bakka adda addaa hundatti beeksisa kana godhan. Beeksisa godhan. Faranjiin tana laalteeti faranjiin kanaatu Amaara moo kanaa Oromoo moo kana amma barte malee addaan sii beekti Itoophiyaan Itoophiyaan siin jetti duri. Dur baranii baru waan tana. Aadaa isaanii barsiisanii dhaabichi godhan. Nuti osoo akkasuma barsiifne namni cuftinuu waan bebbereedduu waan seenaa qabu bebbereedduu kadhabe hin jiru. Hararis haa ta'u, Jimma haa ta'u, Baalee haa ta'u, biyya Arsiidhaatis haa ta'u, Oromiyaan biyya adda addaan cuftinuu waan uumamaa fi waan adda addaatiin badhaate qabdi. Biyya isaanii tana harka meeqaan tan irra deddeebitu bareedominaa fi qulqullinaa fi bishaanii fi waan bakkatti bashannanii kana hunda qabdi. Hin beeksifne gaa nuti. Faranjoota kanatti hin himne. Akkamiin beektee faranjiin duuba? Biyya teessa waan akkanaa jiraa beekti. Hararii ummata firii lameen gartee firii lama ummata firii lameen kanaatiitu ijoolleen isaanii taa'amata 30 fi maarree dura biyya faranjii tana dheeyte. Nama tokko dhiyoo tana waan ajaa'ibaa dubbate. Waan ajaa'ibaa. Nuti waan seenaa ajaa'ibaa tana ni qabnaa jee. Dhiyoo tana bar nuun jaabar torbaan tokko dura bakka takkatti walitti qabamne. Seenaan bebbereeduun kitaaba harkaan barreessan irratti doktorumaa fudhachuu jiraa jee. Ka'eetiin baadiyyaa tana keessa deemee waan amata 200 300 dura barreeffame hunda walitti qaqqabee ilaalee jee. Uummanni adereedhaa kun jee. Kitaabuma uummanni keenya gartee harkaan barreesse baadiyyaa keessa deemanii maallaqa xiqqashaadha kannanii fi itti fuudhanii maharar fidanii ichi bakka takka gartee manuma tokko keessatti onna goggodhanii kaa'anii ummata faranjiidhaa yaamanii kunoo barruu amata 400 500 dura barreeffamte jedhanii waan namni keenya barreesse garsiisanii wallaahi wabillaahi Noorweey umma faranjiin Noorweey takka inni jiyoon takka mana muuziyeema addaa maallaqa miliyoona meeqa baaftee miliyoona meeqaan jaartee fi waan ummata keenya baadiyyaa keessaa fuudhan san ichi kaa'anii amma namni faranjiin hoggaa ichi dhufte intarneetii bakka hunda keessa gallakkisanii ichi deemanii akkasitti daawwatanii galii addaatiitu isaanii gala jee maallaqaan seenanii. Afoo namni hoggaa magaalaa si dura seenamee ilaali yaa ummata keenya muuxannoo inni qabu. Nuti bara dura takka ta duraati nuti rakkoon nama keenyaa ummata keenya waa hedduu addaan isin faana eegee biyya faranjii dheetan wanni hedduun addaan isinii ba'uu qabdi. Nama keessan ka biyya tana jiru fayyaduudhaa fi Mootummaa fayyadu addaan laaltanii addaan baasuu qabdan. Nama keenya fayyadu jirra moo mootummaadha fayyadu jirra? Addaan qacaruu isinii bahuu qabdi. Wanni akkanaa tun ammoo manni adereedhaa kun wanni isaan godhan kun eenyu fayyadaa jiran? 185 ol ummata isaanii Harariidhaaf fayyadan. Ummanni kun hoggaa kaya siichi dhaqu maallaqa kannaniiti bakka tana seenan. Lamada nyaata, dhugaatii, kophee waan bebbereedu waan ichi harkan maallaqaan bitataniiti ummata sanii faayidaa buusaniif. Tana keessa hireen hedduun faan dhuftee karaa biyya alaattis itti bahuunis jirti. Bu'aa tana hunda qabdi. Nuti gammaa waan akkanaa tana yoo dubbattee waan birooti namni waan akkanaa dubbatu inni nu waan birooti ilaalcha biroo keessa gale. Ilaalcha biroo keessa galee maqaan suybuu waan birooti waan akkanaa godha waan akkanaa godhi yoo siin jedhe. Tokkoon sheetichi maal haasawa? Maaluma haasawa waan akkanaa tana maali? Waan birooti waan biroo godhaa nuun jaa oofe. Gara ololuma sirratti oofaa'u. Aqlii tun eessa jirti? Aqlii rabbiin sii kanne tun. Wanni nama jiru yoo dhugaa ta'uu baate kunoo nama Hararii bilbilaa feetan nama keessan dhiqaatii bakka kanaa dhiqaa laalaa jaan eenyu ijaareef muuziyeema Harar guddaa amma jiru kana eenyu ijaare jaa gaafadha. Hararii ijaare laa faranjiidhaa ijaareef dhufe akkamiin ijaaruuf dandeessi? Waan namni keenya uummanni Oromoodhaa baadiyyaa keessa dalagee deemtee bakka adda addaatti waliin qabdee aderee maal qabdi? Seenaa maal qabdi? Yoo mana goojjoo gartee amata 100 meeqa dura ijaaran mana isaanii bittaa bittichi keessaa waan adda addaa qabu kana yoo taate kanallee beeksifatan mana isaanii aadaa mana kana qabna jedhichi suuraa kaasanii qalamshiisha dhalaan teenya hunda gootu kaanii qarmaa aadaa keenya hunda kaayatanii kunoo dhalaan teenya tanii jedhu suuraa adda addaa achi keessa kaayanii tanarra deemtee ilaaltee faranjiin kaafattee hunda jetti. Waan namni keenya qabutti itti fayyadaman. Jara keenya waa hedduu jira insha Allah warra waan qaree itti fayyadamu rabbiin haa godhu ammoo nama aqilaa dubbii cinaa qabaniitumatti himan. Bal'isuu barbaadu hangana ol. Nama aqila ni galtiif. Kaan ammoo aqila hin ta'in waan birootu haa fudhata. Warra waan dhageen fayyadamu rabbiin haa godhu hundaafuu waa hedduu jira insha Allah bal'isaa yaadaadha. Waa hedduu irra dalaguun barbaachisaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.